Assalaamu alaikum. Seenaa ajaa'ibaati. Seenaa tana akka dhageettaniif yookaan akka ni jirti beektaniif malee akka hojiirra ooltaniif miti. Jara tokkottu waggaa 30f isaanii eega wal fuudhan kabajatan. Waggaa 30 kana keessa guyya tokko osoo wal hin dhabin, guyya tokko osoo hin dhabin waggaa 30 gahan. Icciitiin tun nama hedduu ajaa'ibdiidee akkamitti ta'uu danda'amte. Jaarsaaf jaartii ta'a akkamitti waggaa 30 guutuu osoo wal hin dhabin ta'an kan jedhu nama hedduu ajaa'iba. Akka ittiin cidhii kana baruudhaaf itti dhiyaatanii gaafatan. Abbaa warraa maal jedhe? Nuti aruuza jiru, wal fuunee jirru, iddoo bashannanaa deemne jedhe. Iddoo bashannanaa yeroo deemnu anis farda yaabbadhe isin farda yaabbatte sochoone jedhe. Fardi isin yaabbatte kun osoo xiqqoo hin deemin ol darbee lafaan dha'e. Yeroo lafaan dha'e lafa ol kaatee mataa qabatteetiin tun yeroo duraatti lafti lafaan dha'uuf yeroo duraatti lafaan dha'uuf jetteen. Ammas fardarra deebiteetiin sochoote. Ammas farda akkuma malas isaa ol darbee lafaan dha'e. Ammas dhaqxee mataa qabattee tun yeroo lammaffaa ati lafaan dhooftu jetteen. Ammas fardi yeroo sadaffaa fardarra deebite. Fardi ammas akkuma mana isaa.